Ashama harka fuune, akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan chaanaalii Jaarraa Mobile App? Nagaa fayya, alhamdulillah jechaan naga kooti. Isin akka mirqaan, alhamdulillah. Har'as barumsa ajaa'ibaa tokko qabadhee isin dhufee. Barumsi kun maali jettanii yoo kana gaafattan to'atan, barumsi kun chaarjii moobaayila keenyaa, moobaayila keenya hadafee chaarjii nu jalaa fixu, har'aan tana faayidaa isaa tokko qabadhee isin dhufeera. Ashamaa, walitti deebineeti kan jirru. Haaluma kanaan akkuma duraa turtiin hojii, turtii gaariin hojii godhaa. Haaluma kanaan amma setting keenya keessa seennaa jechuudha. Setting ni gallaa. Connection bakka jirru ni tuqnaa. More connection setting bakka irratti jechuudha click ni goonaa. Asirratti jechuu fakkii on fi off takka nuuf fida. On amma on goone jechuudha. Off irra deebina. Printing bakka itti ni tuqnaa jechuudha. Asirratti fakkii on fi off takka nuuf fida. On ni off ni goona. On irra yoo duraan jiraatte off irra ni deebisna. Haaluma kana jechuudha. Furmaan tokkoffaan isaa kunoo kana ganni deemna ammas. Ayyee, na hojii deema. Battery bakka itti irra ni tuqna. Battery irra eega tuqnee booda ni tuqna ammas. Haaluma more battery setting itti ni tuqna. Asirratti jechuun amma akkaataa silkiin teenya 85% ol malee akka hin furanne ammaan ta'u kun haala on godheetin jira jechuudha. Ana amma on godheetin jira, off irratti deebisaa jechuudha. Torbaan tokkoof akkasii 85 ol, akkasii 85 ol hin furanne gootanii itti fayyadamtanii laaltanii jechuudha. Torbaan tokkoof sanboota irraa ni kaastu jechuudha. Irraa ni kaastan, akka ajaa'ibaa kanatti silkiin teessa chaarjii fuuta jechuudha. Isiniif deemtii akka duraan saffisaan akkasitti amma amma chaarjii irra ta'uufaa olta sirrii miti. Barumsi kun yoo isinitti tole, share, subscribe, like, share, comment naaf barreessuu hin dagatinadha. Hiriyoota keessaniifis dabarsuu jechuudha. Hiriyoota keessaniif share godhuu hin dagatinadha. Barumsa akkanaa kun yoo isinitti tole, chaanala Jaarraa Mobile App seenaadha. Subscribe, like, share, comment naaf barreessaadha. Commentiin yaadni keessan hamilee koo na jajjabeessa waan ta'eef nan dagatinadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.